Irra deddeebisee mootummaan ummata keenya kana cinaa dhaabbachuun dirqamaa jechuudha. Abbootii qabeenyaa bichatti dhiisuu miti, mootummaanis kaatee cinaa dhaabbachuun qubachiisuun barbaachisaadha. Roorroo isaan irratti isaan ajjeeftee isaan godaansiftu tana irraa ittisuunis barbaachisa. Mootummaan hay heerri mootummaadhaa kabajamuun kana ala maaltu hafe? Yoo kaatee uummata kee cinaan dhaabbanne, yoo kaatee masaakina namni tokko qawween qaba yookaan shiftaan kaatee warreen mootummaa garagalchuu barbaadu, diiguu barbaadu, kaatee hawaasa kana si jalatti miidhe, yoo kaatee waraana kaaftee, waraanni waraana bichaami, xayyaara kaaftee, xayyaara bichaami, diroona kaaftee uummata kana irraan dhorkine, maali hiikkaan? Maali ummata hawaasa akkanatti cabalaggee? Finxaaleeyyiin mootummaa jiisuu barbaaddu, finxaaleeyyiin ummata kana ajjeesuu barbaaddu, finxaaleeyyiin ummata kana dhabamsiisuu barbaaddu, finxaaleeyyiin ummata kana ajjeeftu, mootummaa jalatti mootummaan maal eegdi? Gaafiidha. Tana irra deddeebifneet isin gaafanna. Mootummaa, hawaasa faannoon hidhattee gaara keessatti ummata keenya fixxu, hawaasa ummanni maqaa Soomaaleetiin Soomaaleen naannoo Oromoo irraa ummata buqqaaftu, ajjeeftu, lafarra shorreessitu, mootummaan akka girgirooytu, hawaasni Oromoodhaa Soomaalee ummata keenya fixe jee bikka jiru Soomaalee qabee akka addaan hin ciccirre, akka mootummaan tun gartee shoorarkaan keessan seenne, ka'iitii waraana kee kaasi, poolisa kee kaasi, ummatarraa ummata dhoorki. Heerri kabajamuu qabaachuu. Tanaaf mootummaan yeroo ammaan tana wanni godhuu qabdu tuffachuu miti. Sabaa fi sabaa walitti bu'e jaanii, wali araarsaa jaanii tuffachuu miti. Uummanni dhumaa jira. Akka hawaasni walitti bu'ee girgiriin hin kaane. Tanaaf laaffistanii laalinaa. Ummata Oromoo irraa, ummata Oromoo irraa shiftaa dhorkaa, hawaasa irraa dhorkaa. Warreen Oromoo taatee waan biraa godhaa jirtu ni beekta. Oromoo taatee hawaasa keetirraa illee waa dhorkuu hin dandeessu. Mootummaa siin arrabsu. Yoo mootummaa arrabse haaqilaan hin arrabsu, mootummaa hin tuqu. Deemi, mootummaa dandeessaa, mootummaa tana dandeessaa, mootummaa tana hidhadhuutii yoo dandeesse mootummaa tana jiisi. Mootummaa sadarkaa addunyaatti, sadarkaa Afrikaatti jabaattee caccabsitee warra kaleessa ilmaan Oromoo akkas godhe hunda caccabsitee achi keesse. Mootummaa siin arrabsu. Mootummaa waan isiin godhuu qabdu tiin akka nama tokkootti. No! Yaa warra mootummaa waan hin dandeenyetti okkotee dhagatti horiite. Ka waa takka godhuu hin dandeenye. Ka harka namaatiin ibidda qabachuu barbaadu. Mootummaa siin arrabsinu. Gee! Mootummaa ni gorfanna. Ammoo shiftaa hattuu uummata keenya miitu akka dandeenyutti jaaramnee akka Harargeetti firraa dhorkina. Uummata Oromoo miidiyaarraa booyaa ooluun barbaachisaa miti. Kanaaf mootummatti irkannee uummata keenya miidhu firraa dhorkina jechuudha. Kana ala wanni biraan jiru. Mootummatti irkattee uummata kee firraa dhorkita. Mootummaa balaaleffattee mootummaan jiise jetteetii miti. Hin dandeessu. Waan hin dandeenyetti hin dhiibatin. Osoo mootummaa jiisuu hin danda'amte, otoo mootummaan jiisuu danda'amte, ka jiisuu danda'u, ka jiisu ana. Hin dandeessu. Warri biyya keessa jiru hundi ichi jee bule. Dirqama keetiif bultaachuu. Osoo hin jaalanne. Ka jibbituus, garaa keessa jibbituus, cal jettee bulaa jirta. Because of the power. Mootummaan power qabdi. Mootummaan tun power qabdi. Mootummaan Abiyyi Ahmadiin hoogganamtu. Ka jaalatus ka jibbus dirqi bulaa jiraachuu. Furan kana haala nafne. Mootummaan dandeenye. Mootummaa sosoosuu hin dandeenye. Caceetee ciceetee uummata hin ficcisiisin. Hawaasni biyya keessa jirtan dirqama keessani bulaa jirtan dhugaa. Ka jaalat ka jaalatee bulu jirus kan jibbaa bulu jirus dirqama keessaatti dirqama isaatti bulaa jira jechuudha. Osoo hin feene. Dhugaan sitti himu jira kijibaami. Yes. Kanaaf warri as keessaa waa babarreessan warri harka namaatiin ibidda qabachuu barbaaddan yaa Prime Minister Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad waan bareeddu godhaa jira biyya keessattis. Tana wanni barbaaddan isin. Waan bareeddu godhaa jira. Waan isin feetanii isin hima. Kana kunoo. Dawaan keessan kana. Waan bareeddu godhaa jira. Waan ragaa qabu godhaa jira. Afaan hin xarra jechaatii miti. Biyyan saamne. Biyyan gurgurre. Dhuga. Turan jaalattuu jibbituu. Akkas. Takka takkaan hojiidhaan isin garsiisu jira. Takka takkatti. Piraayim Ministeerri Itoophiyaa Dooktar Abiyyi Ahmad biyyan biyya jaare biyyan diine. Yes. Big change. Yes, big change. Nama yes we can do. Prime Minister Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad warra nama yes we can itti amanu ni dandeenya. Jijjiirama fiduu ni dandeenya. Nama juutti amanu. Yes we can. Akkasimi? Yes. Pirezidantii Ameerikaa kan ture Obama yes we can jaabar. Yeah. Change. Change and yes we can. Kaampeenii gizee godhu Obaamaan gaafa kaampeenii godhaa ture yes we can. We can change kajuu ture. Hojiidhaan agarsiisa. Dr. Abiy Ahmedis the same thing. Ni dandeenya. Yes we can. Akkas jechaa ture. Godhee si garsiise. Biyya jaaree. Laga Mormor, laga Abbayaa jaaree si garsiise. Xumuree si garsiise. Takka takkas biyya jaaree si garsiisaa jira. Finfinnee Awurooppaa, Ameerikaa fakkeessee si garsiisee jira. Laali dirreedha waan isiin fakkaattu. Laali biyyoota hedduu. Laali Baale. Akkas. Tanaaf yes we can. Prime Minister Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad waan bareeddu godhaa jira biyya jaare biyya hin diine arraas boruus irra deddeebiseetiin waan ati feetu sitti hima tana feeta akkas Prime Minister Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad biyya jaare biyya hin diine jaaree isin garsiise namootan biyya diiguu ture namootan mootummaa dabarte tan wayyaanee warreen silaa ummata Oromootii fi sabaa sablammii akkasitti caccabsaa ture takka takkatti nageetti godhee adda baasee warra nagayaa ifitti maxxansee warra kaan achitti achi qabee jechuudha. Geetaachoo Raddaa ifin maxxanse jara kaan achitti hambise. Kunummaan dandeettii tana caalte eessa jira? Kaleessa uummanni Oromoodhaa bobooyaa ture. Kaleessa wayyaaneetu OPDO jaaree kaan jaaree uummata Oromoo waliin ficcisiisuu ture. Achi dura mootummaa dargii keessa uummata Oromoo addaan addaan facaasaniiti paartii adda addaatti jaarmee adda addaatti addaan facaasanii boboochisaa turan. Har'a kan biyya bulchaa jiru Oromoodha. Prime Minister Itoophiyaadha Dr. Abiy Ahmed Oromoodha. Warra kalee akkas nu godhaa ture. Addaan baasee kana gaafi qabee kana gan ta'in achi qabee jechuudha. Dandeetti. Hunda isaanii goolitti galche. Kan Oromootis ta'e, kan biraatis ta'e, hunda goolitti galche.